Astamaari, inistiraaktarii faa, gamtaa faa, hirkoo faan dhaloota akkamiiti? Dhaloota kaayii nyaatee qubarraa fudha. Hubatteettaa sammuun kee? Cal jette harraba qarattee fiiguudhaati. Achi ollatti hin deebisin yefiraakshili yetassimaalich faagulloo. Inistiraaktar, astamaari Mokonnon immoo nama akkamiiti? Jedhee salphoodha. Salphadhu. Nagaa minii. Kaakka gadi naqi rakkoo qabu. Al tokko tasgabbaa'amee lamaan keessaniif sammuu keessan sirriidhaa garuu. Inistiraaktar, astamaari Mokonnon maal jettu mee isin? Dhaqi seeraan qonnaa qoti. Seeraan qonnaa qoti. Jallisiidhaan bonaa ganna hoomishii. Yefiraakshili. Qeensa yaaddee. Callisaa lamaan keessan iyyuu wal hin lolinaa. Sammuun keessan sirriidhaa garuu isin? Afaan malee gurra hin qabdan miti isin dhaloonni si'a. Qabnaa? Alguffaa. Amma dafaati mooraa keenya keessaa gad nu ba'aa inistiraaktar. Reeffa kee mooraa kana keessa abaasan. Miti isin dhaloota attamiiti isin. Dhaloota borciif ulfa adda baasee hin beekne. Astamaari, isinis na arrabsuu jalqabdanii gaa inistiraaktarii gortanii. Adaraa seeraa akka ibe. Nan ba'a beqa waanuma fedheefu. What a generation! Ani moo nan deema? As! Yefiraakshi lij. Ani hin deemu isin deemaa mooraa keenya keessaa. Achi as natti hin deebisinitti narraa ba'i. Nan ba'a garuu lamaan keessanii wajjin wal agarra bakkeetti. Boloqqee dhiiraa! Nan irraanfatin! Astamaari Mokonnon nany! Don't forget me!